Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota daawwattoota keenya. Jirra jirtu isin jecha. Akkam isin numa jirtan? Akkas egaa viidiyoo ibsaan eda tumaadha. Akkasitti tuman sana argee hin rafne. Kunoo eda guutuu wallaahi daawwattoota keenya barbaadaa bulee. Kunoo an nam tokkoonis hin mari'adhu yeroo inni waa barbaadu ka'e. Ammoo namni akka haman na fudhata. Garuu namni na dhiyaatu ni beeka. Namni na dhiyaatu ni beeka. Maaliif akkaan ani kun namatti hin garaa jabaadhamu nama garaan jabaatu ni beekani. Akkasitti guutuu deemaa bulee hin rafne ija tiyya irraa ni beeksisa. Viidiyoo san egaan arkee jechuun akkaan ka'e. Kunoo ammaan kara galaa kara manaa deemu jira. Ammaas abdiin muradhu. Dhabee jee hin dhiisu ana dachaasis taanee nu lachuu barbaadu jira. Dachaasis akkuma viidiyoo san agarree yeroo san wajji jirra. Fiigaa kute. An ibsaan osoo hin jirre ibsaan osoo mana hin jiraanne nyaataa dhugiin natti hin toluu ji'ee isaa ciisu jiru itti dhaqee hayyee ka'ee fiigaa kute yeroo viidiyoo san agarru viidiyoo eda ibsaa haadaa kanaan harka duubatti miila hunda hidhanii tumu jiran gisee agarru. Akkasi jireenyi nu badee garuu amma booda uummanni sun yoo argame abdii faa yoo agarre haga dhiifnu hin ta'u ana dhuga dubbanna akka dhiisuu miti lubbuu isaaniitu irraa baafna maaliif jennaan nama ilma namaa osoo inni badii hin qabne irratti taphatu jechuun maal jechuudha. Kanaaf daawwattoota keenya du'aa teessaniin nu cina dhaabbadhaadha. Gaafa ibsaa baafnee isin agarsiisa. Garuu maal godhu isaan san qabne taanaan lubbuun isaanii hin baatu. Kana shakkiin godhinaan dhugaan isin hima. Akkasii daawwattoota keenya amma subiidha ganama subii jirra aduun hin baane. Kara manaatiin deemu jira ganaadha mana hin geenye. Akkasii kabajamtoota daawwattoota keenya ibsaan guyyaa mul'ate. Isaan sanis lubbuun isaanii hin baatu ibsaa mana deebifneetuma garuu Abdii fi Idriisis gosa seentan qotadhaa. Yoo guyyaa 4 fi 5 keessatti ni fagaata guyyaa 2 keessatti yoo ibsaa hin baafne guyyaa 2 fi 3 keessa yoo ibsaa hin baafne guyyaa 2 fi 3 keessa yoo ibsaa hin baafne garaa haadha teessanii keessatti akka deebitan if qopheessa. Daawwattoota kiyya kanaaf sa'aatiin tun sa'a ganama subiiti. Manatti hin galle jechuudha eega ida baane ana dachaasi. Kanaaf ammoo abdii faanis bakka seenan haa goota qotatanii yookaan gara haadha isaanii keessa taa'aa deebi'an. Wallaahi bakka seentan qotadhaa bakka seentan barbaadadhaa boolla seentan qotadhaa abdii fi Idriis. Akkamii ilma namaa hiitanii akkasii nama lama harka duubatti hiitanii tumtan. Badii xiqqoodhaa jecha akkamitti badii guddoo daleeyde waan xiqqoo jecha. Jalqaba dhugaa waan tarreerra wal lolan hayyee ta'anii deemanii dhiirummaa tiyya na harki na harki wal miidhu. Kanaaf daawwattoota keenya maaliif jennaan namni kun mana icciitii itti wal awwaalu qopheeffatee qabana fakkaate guutuun ilma namaa kaas keessa bar qaba mana hidhaa si geessu mana seeraa si geesse mana amala sirreessaa waan si geesseef itti hin gaafatamu. Maaliif jennaan dhugaa ni baata mana amala sirreessaa dheetu jabaattu halkan takkasituma yoo ka maallaqa nyaachisu ta'e haala kanaan ammoo kanaaf kabajamtoota daawwattoota keenya maal haa godhu maal haa godhu maal haa godhu maal haa godhu maal haa godhu. Akka maa godhu mee maaliin godhuu qaba daawwattoota kiyya maaliin godhu? Yeroon harkatti malee sa'aan argin tanatti akkamiin godha? Ibsaan garaa na nyaate. Miskiina Rabbi. Akkasii kabajamtoota daawwattoota keenyatti waa'ee godhaaf waa'ee godhaaf nutis kunoo deemaa bulee ani ijjiti xiyyeeta kaleeti akkana jirti. Hin rafne. Kanaaf maal haa godhu daawwattoota maal haa godhu maal haa godhu mi maal haa godhu garuu dhageeffadhaa dhiifama godhiif hin jiin haadhaati. Gaafa Abdii fi Idris nu harka gahan dhiisaadhaa akkatti ilma namaa hin tuminaa dhiisaa akka namaarree godhinaa isinii jiru daawwattoota kiyya isinirraa haa dhaga'u. Isinirraa haa dhaga'u. Garaa namaa laafuuf jinniin hin jirtu nama garaa sii laafe garaa laafe nama garaa si jabaate garaatti jabaatu. Akkasii daawwattoota keenya amma aduun ba'aa jirti. Subiin jira jechuudha. Gara manaa deemeeti sa'a 24 yoon hin deemees beeke wanni hin fidu hin jiru. Osumaan deemuu qaatiraan na dhamaafti. Takkitti mataa lafa kaa'ee itti ka'a ammas malee yeroon ka'ee karaa barbaada deemuus isiniin hubachiisa. Daawwattoota kiyya ibsaa barbaadaatiin jira. Barbaaduuf hin deemaatiin afaana tura. Hanga ibsaan argamutti nu jalaan badinaa du'aa isiniinis nu faana dhaabbadhaa jeetiin isin hubachiisa. Gaafuma jera sanii wal harka buune haa taatu daawwattoota keenya. Gaafa jera sanii wal harka dhufne waa'ee an godhuu ta'u takka isaan mannaachisa takka anumaa isaan waa godha. Walii garaa laafuun haa dhaabbattu. Walii garaa laafuun haa dhaabbattu. Diinaaf garaa laafuun haa dhaabbattu. Oromoo miti abbaa fedhaa ta'u maa abbaa kiyya hin taane yoo inni nama badaa ta'e nama nama miidhu ta'e. Akkasii abshiir ibsaa ni baata. Abshiir ibsaa ni baata. Bakka jirtutti rabbiin gartee nagaa si haa ta'u ni jirra waan nuti lubbuun jirruun akkatti haftu adawwii harkaan numa baata. Ibsaatis obsi bakka jirtutti obsaan jiraadhu. Situmanillee ulee obsiin siin jiha. Maaliif irraa kafalatuun keetis waan oolamuu miti. Yoo ka lubbuu tee baasan taate isaan isaanuu lubbuun ni baati. Akka aadaa biyya tanatti dhugaa nama nama ajjeese numa ajjeesuudha waan ta'eef. Kanaaf daawwattoota kiyya karaa manaatiin deema. Na obsa. Dhabee akkamii godha? Dhabee ce'ee akkanaan hin dhiisu mana. Dhabee ce'ee dhiisu hin jirre. Abshiir isinis mee abdii nurraa muratina. Numa baafna akka baafnetti. Daawwattoota kiyya laa subiidha karaa kanarra amma uummata akka jiranii karaarra jira amma kun karaa guddaadha. Karaa kanarra wanni takka wanni jiru hin jiru. Ewa. Laa amma karaa guddaarra jira makiinaan takka hin jirtu jechuudha. Makiinaan takka hin jirtu. Karaa guddaa jira karaan makiinaan tokko jiru qullaadha.